Sirra jirtu fayyaa keessanii nagaadhaa baga nagaa fayyaa taatanii kabajamtoota hordoftoota keenya egaa akkuma nu argitanii wal baannee jirra jechuudha hin mul'annu malee egaa mee oduma wal baannee jechuudha mucaa kee wajjiniin oddoo keessa deddeemaa jirru wanta wayii tokko isiniif qooduun barbaade jechuudha maalin isinii qooduu barbaade seetanii egaa waan nama mudatee arge jechuudha wantoota hiriyaa keenya irra ga'u wantoonni nama biroo irra ga'u nurrallee ga'uu danda'a laata akkasumas immoo egaa nama biraa irratti argee ani immoo namoota birootiif qooduun anarra jiraata jechuudha maaliif akka hin miidhamneef yeroo baay'ee akkasittiin yaada jechuudha egaa maal seetanii kabajamtoota keenya keessattuu shamarran biyya arabaa hojjennu yeroo hojjennutti humaa nutti fakkaatu yeroo waa of biraa qabnutti hamma ji'aan argannutti humaa nutti fakkaatu garuutu gaafa biyya galle hin rakkannaa jechuudha yookaan immoo maal jedhee isinitti hima wantoonni hedduu faallaa nutti kan deebi'an hedduutu jira jechuudha egaa hiriyaa tokkotu jirti jechuudha hiriyaallee miti garuu halaalumaan wal beekumsa isinii galee hiriyaa namoota halaalaa wal beekanii gaafa mudannoo isaanii namaa qoodan immoo mudannoo barsiisaa mudannoo namoonni hedduun irraa ittiin of eeguu danda'anidha keenya egaa akkana ni miidhametti namni biroo akka miidhamu waan ani hin barbaanne fi wantoota akkanaa kanarraa akka of eeganii ergaa koo kana naaf dabarsii naan jetti jechuudha anis immoo ergaa ishee kana dabarsuudhaaf qophiidha jechuudha egaa obboleettiin tuni maal jetti yeroo jalqaba biyya arabaa deemu maqaa obboleessa kootiin lafa bitadhee mana ijaarradhee egaa maqaa isaatiin jira laftis mannis jechuudha egaa guyyaa kana huma itti fakkaanne rakkinnis waan dhufu fakkaanne akkasumas immoo yeroo bultii godhatte waan rakkisu hin seene jechuudha kaatee akkuma nama kamitu hojjettee ijaarrattee xumurattee kara biyya ishee galtii jechuudha erga gara biyya ishee galte immoo bultii ijaarratti jechuudha egaa kan bultii ijaarratti erga bultii ijaarratteen booda mana ishee sanii gaafatti kutaa qaba manichi obboleessi garuu immoo kutaa tokko ishiidhaaf kennee akka mana ishii osoo hin taane akka kan isaatitti keessa teessii jechuudha kan ishaati garuu kan ishii isaati miti inni kan dhuunfaa isaa godhatee ishii sanii immoo kutaa takka kennee fi haala saniin abbaa manaa ishee wajjin keessa jiraatu waan isi dhibu daa'imas godhatanii jiru jechuudha egaa abbaan warra erga heerumte waggaa 5 lakkoofsisaa jirti jechuudha yookaan immoo waggaa kara 4 fixee kara 5ffaa ceehaa jirti sanirraan immoo daa'ima godhatanii jiru egaa abbaan manaa ishee immoo maal jedha tariitii gaafa isheen waa taate dhalli ishee kun waa argachuu hin danda'u akkasuma qabeenyi ishii kun ilmoo ga'uu hin danda'u wanta kan ishii hin taane tokko akkamittan abdachuu danda'a ani abdii hin qabu isheerraa waan jedhu wayii kaasaa jechuudha namatti himata egaa abdii hin qabu jechuun isaa maal jechuudha ani amma booddeetti wanti isheerraa barbaadu hoo qabeenya ta'e silaayyuu obboleessaa harka jira osoo maqaa isheetitti jijjiirratte hoo maal ta'a yookaan immoo maqaa kiyyatti yookaan immoo maqaa inni ka abbaa manaa isheeti haa jijjiirrattu yookaan immoo maqaa isheetitti jijjiirratte maqaa isheetiin haa taa'u jedheet haala saniin murteessaa egaa gaafa immoo isheen mucaan yookaan immoo obboleessi ishee kun
naaf sirreessii jettee gaafa isa gaafattu inni immootu lakkii kuni namni akkana naan jedhe jettiin kaashiin akkana naan jedhe waan ta'eef maqaa keenyatti nuuf haa zooru jetteeni gaafa isheen akkas jetteen lakkii kuni abbaa manaa sii ta'uufi miti qabeenya kee duwwaa barbaadeeti malee jedhaniin jechuudha. Hundumtu obboleewwanis haatis abbaanis jechuudha warri guutuun haala sanii yaadu jechuudha. Mee isa kamtu sirriidha? Isa abbaa manichaa lafti kun yookaan immoo manni kun boru dhala keenya fayyaduu danda'a. Kanaafuu maqaa keetii yoo ta'e gaariidha yookaan immoo ana maqaa abbaa manaa keetiitii yoo ta'e gaariidha. Maaliif gaafa nuti waa taane dhalli keenya itti hafuu danda'a waan jedhu wayiiti. Gaafa garuu kan hormaa ta'e fakkeenyaaf obboleessa haadhaa irraa obboleessa haadhaa yoo ta'e wanti inni irraa argatu hin jiru jechuudha jechumarraa ilmi tokko jechuudha. Garuu ka gahee haadhaa waan ta'eef gaheen haadhaa kun odoo maqaa haadhaa yookaan maqaa abbaatiin taa'e gahee haadha isaa yookaan immoo waan isheen addunyaa kanarratti hojjetteetu dhala kiyyaaf boruuf jettee lafa godhatte gaafa isheen addunyaa kanarraa darbitutti kan dhala ishiisan ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf isiniin jechuun barbaada. Maal isiniin jechuu barbaade tanan mudannoo kana kan isinii qoode warroon akkas keessa jirtan fakkeenyaaf abbaa keessaniin haadha keessaniin obboleessa keessaniin bittanii warroon maqaa keessanitti osoo isiniin jijjiiramin hafee jiraachuu dandeessu. Kanarraa immoo akka of eeddanii maqaa keessanitti akka jijjiirrattan gaafa galtan yeroodhaan osoo bultii keessaa seentanii ijoollee daa'imman godhatin yeroodhaan akka sirreeffattanii fi isiniin jedha. Horaa bulaa deebanaayii viidiyoo kiyya laayik sheerii godhaayi akkasuma yaada qabdan komentii jalatti akkasumas immoo waan barbaaddan naaf barreessuu hin dagatinaa yaada qabdan nuuf kennaa isiniin jedha. Horaa bulaa ammallee viidiyoo biraatiin akka naa danda'ame isiniif hojjechuu nan yaalaa isiniin jedha. Sagalee kiyyaaf immoo sorry isiniin jecha gaa ani waan badeef ta'uun oolu jechuudha. Waan babbadee fi garmalee sagaleen kiyyaas hin jijjiirame wanti hundumtuu hin jijjiirame ammaaf alan jira osoon ala jiruyyuu jechuudha gara galgalaati. Mudannoo kana eegaa riyaanti anaaf dabarse hiriyoota kan birootiif erganaan jette maalifan isiniif qoonne jedhee tanan isiniif dhufe egaa odumammoo asiin daa'ima baadhee jiruutiin jechuudha. Mudannoo kana isiniif qooduu danda'e kana fakkaataa. Horaanuu bulaayee isiniin jedha viidiyoo biraatiin kanneen akka piraankii wantoota garaagaraatiin walitti haga deebinutti egaa haaluma kanaan odeeffannoowwan garaagaraa waan hin dhagaye isiniif qooduudhaan sifaana nan tura jechuudha. Kana fakkaata warroonni mudannoo akkasii qabaattan hin dhabamtan jedhee tanan yaada. Maqaa abbaa keessaniitiin gootanii gaafa bultii ijaarrattan immoo abbaan keessan maqaa keessan yookaan immoo maqaa abbaa manaa keessaniitti isiniin zoorsuu diduu yookaan immoo obboleessi keessan haala saniin akkasitti isin diduu kan danda'u mudannoo akkasii warri qabdan jiraachuu dandeessu. Amma immoo warroonni haarofti ganaa reefu waa godhachuu yookaan waa guduufachuu biyyoo biyyatti xaarrachuu barbaadan maqaa keessaniin osoo ta'e murteessaadhaan jedha. Maaliif wanni keessan keessanuma waan ta'eef.